Abiraan mana dhaatii bahee mucaa roottaatti deebisee jira. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan isiniin jechaa eegaa jechuudha. Baay'ee kan namatti toluu fi nama gammachiisu jechuudha. Haati mucaashii argatteetu jirti jechuudha. Isa kanarrattis egaa Deefii fi Abiraamii mucaa fidaniitu dhufaniitu jiru jechuudha. Waan baay'ee mana murtii keessatti yookiin immoo poolis xaabiyaa keessatti akka isaanitti haasawamee fi seera hundumayyuu akka isaanitti himanii abbaanis mirga qabu haatis mucaa ishee irratti mirga akka qabdu baranii jiru jechuudha. Gara seeraa dhaquun keenya waan baay'eedhaa fi na fayyadeetu jira jedha Abirahaam jechuudha. Haa ta'u malee egaa yeroo fidanii dhufanitti jechuudha. Ofitti qabdee bakka garaashii ga'uu didee bakka jechuun baay'ee tokkodhaan jeeqamte jechuudha. Roottaan haadhaadha guyyoota hanga kana jechuudha adda irraa bahee mucaan ji'a ja'a. Garuu Waaqayyo isaaniif haa guddisu dhugaa dubbachuu fi mucaa ji'a ja'a hin fakkaatu jechuudha. Jajjabaadha xaankaarraadha jechuudha. Abiraam immoo argitanitti gaa'ii jiimii galchee ispoortii hojjechiisaa ture jechuudha. Osoo dugda keerraa kufee Abirahaami inni akkas gootu maalidhamee jechuun sibiila wayii fa'ii baachisee jechuudha. Mucaa jechuudha meerratti hojjechaa ture jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf garaa nama nyaattu gaalli keessan yeroo haala kanadhaan akkanattidhaan burjaa jahee mana keessan dhabdanii akkasumas immoo gammachuu mucaa keessanii waliidhaanii qooddachuu dhabdanii adda addummaadhaan baay'ee tokkodhaan kun namatti kan dhaga'amu ta'a. Egaa wanti hundumtuu immoo guyyaa qaba. Guyyaas yeroo tokko immoo kan Waaqayyoof kennu namumadha jechuudha. Sini garuu jechootaan haalota wantoota baay'eetu gidduu keessanii gale jechuudha. Haa ta'u malee egaa Deefii jechuudha inni kana dura ta'ee hundumti isaayyuu amma booddee afuu qaba. Ruuttaatis dubartiidha. Waan baay'ee danda'uu qabda. Waan baay'ee sirreessuu kan qabdudha. Sirreessuudhaafis isin in ariifattu akkasuma tolchuufis in ariifattu. Buziyyee faanas haala sanadhaan walitti buutaniidha kan inni jedheen jechuudha. Abiraam immoo ati dhiiraadha jabaachuu qabda of danda'uu qabda. Kanaaf jeequmsi kun amma booddee akka itti hin deebine wanti akkanaa dhageessaniittu bartaniittu jennee hin yaannaa. Miidhaa karaa tokkollee yoo qabaatellee poolis xaabiyaatti dhiyaachuun keessanii karaa tokkoon immoo seera argateetu ni jira. Innis guyyaatti mucaasaa ilaalu atis immoo guyyaa isaaf eeyyamte yookiin immoo guyyaa isaan jedhan sanatti bilbila jalaa kaastee seera qabeessaadhaan jaalalaadhaan mucaa ilaalee akka ba'u sin lamaan wal jeexxu taanaan namoonni dhufanii jidduu keessan ni galu taanaan ammallee mucaan keessan guddachaa wanta jiruu fi wanta sin gochaa jirtan wanta sin hojjechaa jirtan hunduma isaayyuu fudhachaa deema. Isa kanaafiyyuu taatee amma ta'aa jiru kanaafi gocha amma gochaa jirtan kana mucaa keessanii jettanii dhiistanii aarsaa daa'ima kanaaf kaffaluudha. Kan isin barbaachisu mucaa gaarii ta'e mucaa nagaa ta'e tokko guddisuudhaaf biyya keenya keessatti wanti baay'een ta'aatu jira. Ijoolleen baay'een karaa irratti kufaa jiru. Kun kan akka hin taaneef immoo sinarra shoora guddaa taphachuudha kan qabdanii. Abiraamis mucaa keetiif jettee waan baay'ee dhiisuu qabda. Ruuttaanis akkasumadha. Karaa keessan lachuuyyuu namoota dhaabuu qabduudha kan egaa jechaani ture jechuudha. Ruuttaanis immoo ani dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee of seeraa ittee naaf hin obsine danatti himtee jennaan bilbila siibinii bilbileen na jalaa kaasuu diddanii ergasiisi immoo ani bakka ergasitti himee booddees immoo guyyoota amma kana dura waan ani poolis xaabiyaatti himadhee fi yeroo sanadhaaf egaa kun hundumtuu ta'eera. Addasii immoo siin obsinees ta'uu danda'a garuu immoo homaa gochuun hin danda'amu. Isa kanaaf dhiifamaadha kan ishiin jetteen jechuudha. Haadhaadhaati eeyyasitti hin faradamu garuu immoo haa ta'uyyuu malee wanti waliif dhiisanii ni jira. Obsaan dirqamadha danda'uun dirqamadha kan inni jedheeniitoo jiru jechuudha. Ishiinis immoo na kabajjee akka abbaatti sun taane akka haadhaatti naaf yaaddee haala kanadhaanii dhala kunaaf deebisuu keedhaa fi guddaa galatoomi jetteen illee galateeffatteetu jirti jechuudha.
Abrahaam immoo guyyaa mana dhufuu nama kamiyyuu arguun barbaadu nama mana keessatti jechuun isaayyuu warra isa qeeqan warra isa tuffatanii warra quba itti qaqqabanii itti kakaakisan kana arguu kan hin barbaannedha. Maaliif jennaani rootaan achirratti ati mucaa kee ilaallachuu dhufta malee nama tokkoyyuu mana keessatti in argu jechuu fi mirga hin qabdu jettee jechuudha. Inni akkas hin jenne baasawwee keessummaa yookiin immoo namni kamiyyuu sitti hin siqiin hin jenne warri na jeeqan warri na tuqan warri na xiqqeessanidha kan inni jedheen jechuudha. Kana beeku wallaaltee miti irraa shaffaxuu barbaaddeeti malee jechuudha. Kaleessas immoo wantoota xiiqii garaagaraatiin kan ka'aa ture irratti hojjechaa kan ture roottaadha malee inni xiiqii keessa hin galu baasawwee ciqinciqiin barbaadu Abrahaam barasaa keessatti dhugaa dubbachuudhaaf waan hundumayyuu gatee deemuu dhiisee deemuudha. Yeroo dubbatanillee wajjiniin illee yaadallee laachuudhaaf jedhanillee Abrahaam argita iddoo ta'e mataa gadi gombisa malee namaa fi hiika hin kennu jechuudha. Dhugumas immoo amma nagaatti jiraannaa nagaatti jiraadhaa nagaa buusaatii maal taate sanni jedheen irratti jechuudha. Amma dhuguma isaan amma xiiqii kana dhiisanii dhuguma amma Abrahaamii fi Ruutaan ani hin beeku jechuudha. Yoo seera sodaatanii kana booddee namni tokkollee akka gidduu isaanii hin galle akka irratti hin hojjenneef jechuudha. Abrahaamis kaneen kana hundumaa gochaa turee fi waan irratti yaadantu jira ture waan irratti murteeffatantu jira kanarraati kan ka'anii ani mucaa kiyyaa fudhadhee bahe malee wanta biraa fi mitiidha kanii. Egaa inni jedhee ishiin immoo isa simbuliyyee kana ati sinatti haasoftanii booddee ani wanti hundumtiyyuu akka afuudhaa fi taasiseen tureeyyuu kan ishiin jette jechuudha. Hin taasisne baasawwee ani ammayyuu isiniin jedha dabalee guyyaa gaafa sana waan murteeffatan qabu jechuudha. Waan karoorfatanii ni qabaatu turanii jechuudha. Isinii galee murteeffatanii wanta ta'eefidha malee Abrahaam gaaf sana otoo isaan akkasitti lafa dhiituu baatanii osoo isaan gaaf sana akkas ta'uu baatanii ta'e mucaa sana fuudhee hin bahu ture. Mucaa sana fuudhee akka inni bahu kan taasiseyyuu isaanidha jechuudha. Hanga kanatti akka deemamu kan taasise yeroo tokko tokko mubeetti wantoonni tokko tokko kan nama mudatuuf jechuudha. Nama miidhuuf osoo hin taane karaa namaa banuudhaafis ni ta'a jechuudha. Abrahaam amma mana achi dhaquun koo poolis xaabiyaa dhaquun koo seera koo kabachiisuudhaafis waan hundumattiyyuu maftee akka hin qabaadhu naaf ta'eera. Isa kana dura hundumayyuu ta'eef isan si balleesse hundumaaf immoo dhiifama garuu kana booddee deebi'ee wanta akkanaa hin ta'u jedhe jechuudha. Deef garuu jechuudha hin gorsa osoo hin taane koo hin obaase qalbiidhaan yaadaan waan hundumayyuu itti kennaadha kan inni yookiin immoo itti maadha kan inni ture jechuudha. Anis dhala qabaa dhallee kan immoo yeroo kanatti akkuma hati hin quufne ati dhala kana erga argattee inni immoo fuudhee deemuun isaa isa kanaafiyyuu waliidhaan yeroo itti dheebottanidha dhala keessanii otoo isin tokko taatanii baay'ee nutti tolaa nu gammachiisa. Amma immoo tasgabbooftanitti immoo nagaadhaan maatii waan baay'ee wal tuttuqee waan baay'ee ta'uu irraa jaalalaa fi gammachuudhaan mucaa keessan ilaalladhaadha kan inni jedhee. Abrahaamis immoo kan inni dhufee mucaa koo ilaalu yoo baay'ateedha ta'e sa'aatii tokkodha. Sa'aatii tokko sana keessatti garuu oma tokkoyyuu arguu fi dhaga'uu hin barbaadanii ciqiciqii namaadha kan inni jedhee. Isa ati lafaa kaatee nama qopheessitee heegduu kana na irraa akka dhaabbatudha kan inni jedhe jechuudha. Haala sanadhaan mucaan iyyuu baay'ee tokko haasa'ee baay'ee tokko namatti tola jechuudha. Akka boo'aa isin naqee hombicha naannoo irraa fageessaniiru fakkaata jechuudha. Daandii dheeraa deemeedhaniiru naannoo irraa fageessanii bakkee biraa tursiisanii jechuudha. Kan isaan fidanii fitoo dhufanii jiran jechuudha. Bakkee sana immoo agarsiisuu hin barbaanne ta'uu danda'a. Egaa poolisoonni geessitii dhala itti kenneedhaniini yeroo qaban yeroo sanatti edda galchite booddee nutti jedhuuni jechuudha. Isaan fidanii ta'uu dhufanii haati immoo manumatti eddee jechuudha. Ishii miti kan naqee fudhatee manatti dhufeef jechuudha. Luliyyee ambassaa dhugaa jabaa namaa jabaadhu siin jenna. Dhugaadha haasaa baasuun dirqamadha. Rootaanii of tasgabbeessuu ni ishii barbaachisa. Kana booddee Daanii faanas Meerii faanas utaaluun maal ta'uuni hin barbaachisu. Egaa warri si faana jiranii warri jabaadhu sin waan baay'ee warri sin jedha warra bursi kuffisan jechaanidha kan ture Abrahaamii. Eeyya dhugaadha isaan warra ta'aniif osoo hin taane warra har'a irratti shubhisanii warra har'a jabaadhu Ruutaa maal ta'e jedhaniini jechuudha. Kufaatii ishii barbaadanidha malee Meeriin tokko Ruutaadhaaf jechuudha karaa ta'uu fi jireenya ta'uudhaaf yookiin immoo jiruu fi jireenya ishii sirreessuudhaaf hin dhufnes hin dhuftus abaddan jechuudha. Isin galeera.
har'a buziyyee faanayyuu kan walitti bu'aa jiran jechuudha. Erga ishiin dhuftee erga daaniin dhufee jechuudha. Wanti kun hundumtoota akkasitti ansiisachaa fi jirtu kinoo dedda torbaan tokko dedda torbaan lama akkasitti buziyyeen iyyuu kun haala kanadhaanii nama fuulduratti illee jibbamaam akkamitti akka ishiin dubbattu argatanitu simmeetaawwi taate jechuudha. Kaleessa suruuttaadhaafis akkasumatti dubbachaa turte hanga dhumaatti dhaabbadhu namoonni jechaanidha kan isaan turanii. Osoo obboleessi osoo haadhoon garaa tokko immoo miidhamaa jiru immoo namni kamiyyuu immoo dhugaa dubbachuudhaaf hanga dhumaatti nama sana faana hin dhaabbatu jechuudha. Xalaachaa yookiin immoo jechoota daddarbatanii haala kanadhaan jechuudha. Ani hin beeku egaa isa kana isiniin jechuun jaaladha. Mucaan harka ishee galee jira. Inni hunduma caalu mucaan ishee deebi'uudha. Mucaan immoo seeraan qabatame waan miidhame tokkollee hin qabu fataa'ee kinoo haala kanadhaan jechuudha. Ermeelaanis omaa waan mucaa kanallee miitellee hin qabdu cubbuu dubbachuun gadheedha. Ermilee asmaanillee abbaa manaan kee yookiin immoo jaalalleen keessi ba'ee jira baga gammadde sin jechuu jaalanna. Isa kanadha waan baay'ee gochuu dandeessi akka barbaade gochuu dandeessi mucaa kana maal ta'uu dandeessi warri jedhanis hin turanii garuu illee omaayyuu hin taane jechuudha. Egaa isa kana siniin jechuun jaaladha. Omaan gootuu in miidhuu jedhamee ture wanti miidhamee hin jiru araaramanii walaatti ammadhaa dhiifama waliif godhaa dhiifama gochuun guddaa nama guddaadha nama yaada qabuudha jedheenii jechuudha. Baasawee dhugaa dubbachuudhaaf dhiifama irratti baay'ee bareedaadha. Abrahaamis garaa dhiifama sirriitti inni qaba. Ruuttumaaf garaa irraa bu'ee maaliif simiidheera jedhee akka inni dhiifama gaafachuu didee bahee anaaf gaaffiidha. Yookiin waatu irratti hojjetame dhugaa gaa'ela kana gidduutti waatu irratti hojjetame kan isaaniif hin galle maaliif jennaan isaan miidhuma irratti wal lolu malee yookiin ishee haadha manaatu gaa'elli koo maaliif jeeqame yookiin immoo sabbaa manaatu gaa'elli koo maaliif jeeqameedhe gara huumaa isaatiitti gara waaqa waaqeffatuutti siqee wajjiniin haasawee furmaata argata ture. Isaan garuu gara yuutuubiitti siqan malee gara huumaa isaanii gara waaqa isaaniitti waan hin siqneef gaa'elli isaanii haala kanadhaan diigame jechuudha. Gara sabalaa waan deeman hin qaban gara abbootii hafuura isaanii waan deeman hin qaban abbaan hafuuraa isaanii jireenya isaanii waan isaanii yuutuubii ta'e sanarraan kan ka'e jechuudha. Gaa'elli isaanii bittime siniin jechuun jaaladha. Inni hunda caalu mucaan duudaan kun jechuudha mucaan wallaalaan kun homaa kan hin beekne haala kanadhaan gara haadhaatti deebi'uun isaa gammachuu guddaadha jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf gammachuu guddaadha. Na dammoo jechuudha seera qabeessaan qabatte Abrahaami galatoomi kuskus goote jechuudha. Kunuunsiteetoo qabatteetoo turte jechuudha. Homaa hin goone homaa hin miidhamne. Inna isa kanadha garuu muruutti baga gammadde giiftii keenya baga gammadde dhugaa dubbachuudhaaf taanaanii sinin jechuun jaaladha. Kana anaaf immoo subscribe like comment gochuun na jabeessa.